Ani silaan guyyaa isin dhuftanii na fuutan sanichi turuinaa akkamitti irbireertu beeke. Silaaniif hin beeke, silaan arke. Oguma sani kan hin gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu? Nagaa uummata keenya qaqqaalee addunyaarra jiraattu marti. Har'aan tana Ibrahim na bira dhufee sababii jaartii isaa turinaaf jecha na bira dhufee ammaa fiidiyoo waraabuu jiru mana keessaa natti tolchanii asumaan gama isaa simadhaan isiniin jaa. Maal jettanii? Sababiin sababii jaartii isaa barbaaduuf turinaa micciir bireerti yaani akkana akkana jee sii quba qabaa bakka jiranii fi bakka galanii fi adeemsaanii naan jee. Amma dura natti himee ture fi kanaaf turinaa agaree micciir sul biratti agaree jechuudha. Saniif laffee na bira dhufe gaa obboleessi keenya kuni gama isaatiin haa bira dhaabbannu isiniin jaa uummata keenya. Asumaan warri nu faana jirtan koometiin akkasumatti viidiyoo like like subscribe like share godhuun hin dagatinaadha. Nu faana turan isiniin jaa gama isaatti isin dabarsa yaada isaa irraa baasaadha. Baallameetiif hin jira akka boru hojjaanee bakka isaan jiranii fi iddoo isaan galan akkas wajji barbaaduuf qabeetiif hin jira boru dubbisaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa jira jirtu, baga jiraattan isinin jaa. Gamanumaan har'a durrii biratti hin argama. Yeroo hedduu gaafachaa ture dawwalee jechuun bilbila itti saalaatiin yeroo hedduu gaafadhee gaafadheen bas guyyaan fi silaa walii baallamannes magaalaa keessaa rabshaa jira maal jaan karaan cuccufaadha akka inni bira dhaqu dhabe jechuudha. Akkasittiin firraa hafee jechuudha. Guyyaa sanis guyyaa meeqatti deddeebi'ee dhabee har'a immoo akkaan mana isaa dhufetti namni mana isaa nagarsee mana isaa mana jira. Isaa inni mana jiru qaxxixumaan itti ol seene jechuudha kalaas. Taakasitii uummata keenya gaa agartanii jirtan fiidiyoo muduraatis akka mucaa kana na rifachiisa maal jechuun fiidiyoo isaa fiidiyoo kiyya keessatti yoo agartan natti tolcheen isaa sana gaddisiisa. Maaliif amma dura mana micciiri isa faadha katumnee fuune achi booda irraa hin dubbanne gaa innis ilaa har'a obsetaa jira akkana turinaan jaartii jejjee. Ani silaan guyyaa isin dhuftanii na fuutan sanichi turuinaa akkamitti irbireertu beeke. Silaaniif hin beeke, silaan arke. Oguma sani kan hin gaafadhu. Hin agarre, hin dhageenyees. Eegaan turee deemee dalagaa isin bira guyyuma tokkoon isin bira bulee bara. Guyyaa kaan kuteen dalagaa akka turiinaa micciira kana qabe kana bira jirtu beeke. Si galee? San boodaan akkasitti anillee dubbachuu danda'e. Egaa mucaan turinaan jaartii jira irra deebi'ee ammaas uummata keenya mamaa akkanatti hin taane mucaa fuunee mana micciiree sababii mucaa abdii qabetti fuunee mucaa abdii bira jira. Innis micciirumaa qabee akkuma mucaa abdii qabetti ol naqee mucaa taa'ee qabee wal eeguu jiran isaan lamaan mana keessatti. Sanumaafuu akkuma mana dheeynee mucaa abdiitii fi isa waliin fuunee mucaaleen akkana akkana hin jenne isaa hojii jala dandala bu'a. Fuunee galchinetti nu bira ture, harkuta akka nu bira bulee ganama dalagaa rabbii reefa jechuun miskiina namni itti roorrise yeroo dheeraa jechuun. Dalagaa kutee tura keessa bubbulee kunoon dhiyumaan tana micciirii fi turinaas itti dhaqee fayyisee uummataanis wal fayyaa uummata keenyaanis dhiifama jaajeeni. Egaa isaan uummata keenyaanis dhiifama jaanii na dawwaluu ture raqama kiyya bakka kanaa fudhatee hin beeku. Akkas egaa fiidiyoon kun ragaa isaafis naafis ta'ee jira jechuudha. Maaliif amma yaadannoo naa kennicha keessaa yaadannoo inni naa kenne na tumtanii na fuutanii guyyaa san mana micciirii ani haa mucaa abdiitii fi ana waliin fuutanii mana abdii na bulchitan. Ganama dalagaan dhuftee akka tasaatti dalagaa deeme turinaan akka jaartii tiyya taate shakkiin qabu, isin garuu beektanillee hin beeku jira. Nuti ammoo micciira hojii akka jirtu beekna malee akka jaarsaa taate namni beeka irra guddaan hin hubanne jechuudha. Sanumaafuu wanni kun akka ajandaa nutti hin taane boru micciir edanu fiiduun gaafadhe jechuudha. Edanu fiiduun micciir gaafadhe, keessaanis dawwalee fi turinaallee dawwalee gaafadhe waan naan jaan. Maqaan keenya jette irra deebi'e. Ibraan ni Ibraan. irraanfattan galmatti. Hin irraanfanne jechuun uummata amansiisuuf. Jaarsi kee jeenii gaafadhe, yoo Ibraan naan jette sirriidha wajji yaana. Yoo Ibraanii miti naan jette jechuun hin beeku jechuudha akkas. Mushi wajji yaa'u amma qaba waan takkaan siif himu. Osoo ishii gaafachuu hin taane duratti Suma wajji yaana jechuudha. Aywa, anuma wajjiin anamma wal qabannee naafeeti. Wal qabannee bakka isaan jiran dheeynaa jechuudha. Akkas Akka isaan mana ta'anii nu eegan bichaa goosista. Dawwaleetumaan. Dawwalteetuma kana kana nama wajjin dhufuu Isin jira biraa manaan nama deemina. wajjin miti, yoo nama wajjin micciirmaatu kaftinaati amma duraas nama kana hin taqabballe turinaas akkas. Yoo nama wajjin dhufaan jeeni Waan biraa lafan nu qabdeeti Ahaa. amma dura dhiifamaan lafan nu qabdeeti ammas waan biraa osoo tanaan jaani boru isin biratti nafaan kaan maan jaani Jetteetuma gizaa isaan manatti hafan dheeyna waliin akkasitti. Akkasitti waliin. Maaliif ammas lolaaf iyyaan wanta kanatti sii basana. Rabshaadhaaf iyyaan. Karaa nagayaati. Karaa nagayaatiin hin dhaqee jechuudha. Jaarsee fudhatta. Eeywa dhaqee Ammas atillee yeroo dhage san dhage uummanni keenya asitti afaan dhabutu jiranii waa'ee akkanaa kanarratti yeroo hedduu si deddeebi'ee uummata kanaa fi kana wal afaan kaa'aa jirnaan jiranii maqaa tokko kanarraa eegdu yoo achi dhaynee isin si geessa yoo miccise gara si galchees yoo miccise micciiri isin ta'a jeeni gara si galchees yoo isin No, dhageeffadhu. gara si galtees akka afaanii fi harkaa fi jechuu rabsha takka achi natti hin kaafne mana isaanii baratte jechuun si geessina. Afaan sii bichaadhaan waan takka baruu barbaadan. Akka rabshaa natti hin kaafne ammaas Rabshaa hin kaasu. durrii geessina uummata keenya Rabshaa hin kaasu tana shakkin. Durrii geessina jettan ammaas maqaa biraa naa buuftanii akka maqaa biraa naa buufne boru wajjin dhaqa akka dubbii natti hin goone asumaan gama viidiyoo isaa isin dabarseetiin jiranii gartanii maaliif nam tokko yoo qabee mana namaa nama agarsiisu takka jechuu diinaa naf fiddee jechuu ni danda'a micciirammaa saba kanatti dubbiin lafaa kaa akka lafaa kaatus jechuu ifatti maaliif yoo Abrahaam kun gartee dhaqee jaartii tiyya jeeni akkana wal dubbatanii naajii jirtii naajii dalagu jirti akkana akkana jeeni yoo wajji wal afaan deeffatan amma duraa'u neelaa badde jeeni sababa kana dubbii godhame jechuun waa meeqa nama dhaga'ama gaa mana micciirii fuune amma dura ammaas mana kiyyaas micaa kana fuutee ammaasii micuma kana fuutee na fiddi ammaasii waan biraatii yoo naan jee ummata keenya biratti fudhatama jechuudha. Uummanni keenya waan akkanaa kana hin laalu fudhatama itti jechuu ittiin dhaga'amu uummata keenyatti ammaas micciir heeraaf seera guutuu irraa qaba akkamitti taamu duraa hundatti dhiisee mucaas manaa fuudhanii akka fedhan ta'anii sababiin gartee micuma mana kiyyaa fuudhan ammaas deebi'anii isaa wajjin barbaadanii maali naan jee an deebisaan qabu qabu dhugumatti maaliif hin qabne micciir kanallee dhayinee yaa itti goone mana isaatti hubannaa osoo hin qabaanne abdiinis walillee turre amma gaalaan dullaayi abdiinis walitti fayyaa micciirinis walitti fayyaa turinaas walitti fayyaa jechuudha. Fayyaa Wanta kana ilmaa dubbachiisuu ni dandeessaa? Fayyaa innaa kiyya bira kutee an kiyya jechuun akka yoon hin miidhames miidhaa kiyya bira kutee uummataa fi isaan akka walitti hin miidhamne jee kan hin dubbachu jiru. Hedduu takka irra deddeebi'ee isaanis waan fedhan jedhanis arraba isaaniitiif kanaas fudheetuma kaa abdiitis kaa micciris fudheetuma kaniin waan kanaa jechuun dhidhiibee sossobee bakka kanaan goo jiru. Uummata keenya harku jirtan dhugaa wal sossobuun hin ta'u beektaa. Kanumaafuu turtiin keenya turtiin keessan akkaataa itti silaa bakka san dhahin haalaa nu mijeessu. Maaliif? Kun jira moo hin jiru? Dhageeffadhu micciiriis hin hubanne akka jaartii tiyya taate. Isaaniin hubachiisuu deeme isa bira dhaqee. Nagayaan Jaarsi jechuudha. namaatiin beektu isin. Isin ni beekti, isin ka beektu waan silaa biyyatti wal lollee deemteef jechuudha. Aara saniitiif ta'uu dandeessi. Ayyoo. Si galee? Ani dhaqee isa kana hubachiisuu barbaadeeti. Inni kun waan hin hubatiniif eegaa waan akka malee irratti oofuu deemaa Ibraan kun jee isi tana qabuuf ammalaa biratti. Saniifi maaliif inni kunis obboleettii isiitiin qabaa jee. Saniifin dhaqee isa kana tasgabbii takkaan jechuun hubachiisuu deema. Akka jaartii tiyya taate isa hubachiiseetiin san booda yoo isiin kaatee na jala deemuu diddellee akka inni bichaan jalaa dhaabbatu barbaade. Hubatee minni eega hubate booda eega jaartii namaati eega hubate booda ni dhaabbata jechuudha Ni dhaabbata. ifiifuu ni beekaa Ni jechuudha. galtiif keessa. Aywa san booda eega ni galtiif waan ta'eef ni dhaabbata san booda anaatu jechuudha. Manguddoo geeffatee yoon fadhellee nama biraa dabaladhee dhageessi. Ayyaa habibi kiyya yaadni kee gaariidha. Gara dhuma fiidoo fi amma sa'aan dabartee jirti. Bakka itti hojiitis geessee jirti natti waan ta'eef. Har'a keessummaa na dhufte jechuudha. An akkuma na dhuftetti si keessummachiisee Ee wallahi isaa galatoome. Rakkoo hin Kan qabu. gaafas illee jiru galatoomse. Dura jechuun waan takka takka hubachuunis gaariidha. Na dawwaltee akkasitti na dubbachuun keessanuu hedduu takka na dhaga'ame jechuudha. Akka nama takkaatti hedduu na dhaga'ame jaartii taatee osoo wal quban qabaatanii la'aan maddaan turuunu kanatti nimnatu karaxaan jaa kara takkaan jechuu kiyya. Silaaniif hin beekeen barsitti hima. Akka isin bira akka micciir bira jirtu silaaniif hin beekeen ati waan micciir kana quba qabduuf saa sittiin himaa mire. Yoon inni hin beekeen hin agarre jadiida biyya tanaaf haariyaa silkii harka qabaadhee waa laalee hin argu akkamittiin beekuu danda'a? Turinaa si fuute moo biyya? Biyyattiin fuudhe. Biyya fuute. Bari biyya fuudheen dhageeffadhu biyya fuudheetiin Waggaa meeqa? Egaa adda na biraa kutte moo? Eega isii fuutee jechuudha. Eegaan isii fuudhe ammoo waggaa 2. 2 geessan. Eeywa 2. Eega si biraa baate hoo? Eega na biraa baate amma waggaan keenya amma dura. Waggaan geenye. Baatii. Wal jala dhuftan moo walumaan seentan magaalaa? Karatti addaan haftan moo biyya wajjuma kaatee dhuftan? Wajjin kaane biyya. Isin aartee deemte jechuudha biyyarraa. Ah, si- Deemtee eega isiin kutteen baatii 2 kana isii duuba taa'eetiin deeme anis biyyarraa. Aaruma sanii jechuun isii jala Eeywa baafatte. isuma jala baafadhe jechuudha. Egaa uummata keenya ni gartanii ni dhageessanis mucaan biyyatti wal fuune kayyoo. Sababii isiin gartee aartee manaa baay'aatti anis manaa ba'ee biyyaan baa kana dhufuu danda'e. Micciir hojii akka jirtu quban qabuu ja'a. San booda irraa akka jaartii taatee isiinis ni beekti jechuu isiinis akka jaartii taatee ni beekti. Hin dubbattu itti nageessa jira. Hayyuu kiyya ittiin si geessu siin jeeni karaa kiyyaanii uummata keenyaaf salaantaaf jaalala kabaja akkas jechuun waan jira aadaa keenyaaf itti mul'isi afaan keenya itti mul'isi akkaataa heeraaf seeraa jechuun ibsi asirratti kana boodarra fiidiyoon gara dhumaa haa ta'u xiqqishoon Egaa akkasuma rakkoo hin qabu kan inni fixadha. Akkasuma hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa kunoo akkasumatti durii bira dhaqeetiin jira. Har'aan tana durii biraan jira. Waa hundaa jechuu waliin haasofnee jirra. San booda boruu jee boruurra baallama naa qabe boru akka isaan bira deemnu barbaada. Eega isaan bira deemne booda tasgabboonee qalbii takkaan teenye san booda haasofnee waan haasofnu micciir qofa hubachiisa akka jaartitii taate. Maaliif waan jaartitii taate hin beekuu miin akka jaartitii taate isanii nu hubachiisa. San booda inni ni arka jechuudha. Waa hunda keessa gallaala ni beeka jechuudha. San booda inni innummaan mataan isaa manguddoota yoo fedhan nu jidduutti haasa'ee isin asirra qajeelchuu ni danda'a jechuudha. Isiniif galee. Akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa gamanumaan hanga viidiyoo teenya gama dhumaatti faana turaan isinii jaa. Gamanumaan hangaan baallama boruu inni itti naa qabe kana bira dhaqee waa hunda adda baafannu wallaahi nagayaan naa turaan isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi.